Sharafoota maallaqaa ilaalchisee egaa guyyaa har'aa biyyoota kanneen akka Ameerikaa doolaar, Kanaadaa doolaar, Swiss firankii, Yuuroo, akkasumallee Awustiraaliyaa doolaar, Dubaay diraam, Saawudii riyaal, Turkii riilee, Ijipsiyaan paawundii, Joordaan diinaar, Kuweet diinaarii biyyoota hedduu kan isiniif qabadhee dhufe jechuudha. Egaa turtiin keessan hanga dhumaa ana wajjiniin haa ta'u. Akkuma beekamu guyyaan har'aa Oktoobarii 13 baatii 10 2025 jechuudha. Sharafni maalirra akka jiru, meeqaanis akka jiru dabalee moo hir'isee jira akkuma isiniin jedhe isinii qabadhee dhufeetiin jira jechuudha. Isan viidiyoo hojjedhu wayyanatti fakkaata as baheetiin. Nagaan isiniif haa ta'u hordoftootaa fi jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyyaa akkasumallee immoo obboleewwan amantaa biraa taatan nagaan lafa jirtan isiniif haa ta'u isiniin jedha. Baay'ee tokko isin jaalladha, baay'ee tokkoon isin kabajaa, dhugaa dubbachuuf baay'ee na jajjabeessitu. Yeroo dadhabbina koos yeroo gaarummaa koos yeroo hundumaa akkana wajjin jirtan nan beeka. Akkasuma immoo namoonni har'areef gara chaanaala kootti dhuftan subscribe oolirra godhadha. Yeroo ani viidiyoo lakkisu akka isin biraan ga'uuf jechuudha. Viidiyoo yeroo daawwatan immoo laayik godhaa jalqaba. Sababiin isaa yoo isin laayik gootanii obboleewwan keessan biraan ga'a jechuudha. Yaani akka yeroo laayikiin baay'atu akkuma beektan viidiyoon nama bira ga'a jechuudha. Laayikiin qabu taanaan immoo viidiyoon sun hin deemu dadhabaa ta'a jechuudha. Yeroo dadhabaa ta'u immoo egaa akkuma beektanii namni tokko aarsaa kaffalee gaafa wanta tokko isin biraan geessisu hamilee namaaf illee gaariidha jechuudha. Laayikiin isin hin kaffachiisu. Kanaaf gara sagantaa keenyaatti yoo galle jechuudha. Karaa lamaan isinii fidee dhufee jira. Sharafa karaa baankii fi karaa gabaa gurraachaa jechuudha. Egaa akkuma beekamu baankii ani isiniif fidu Commercial Bank of Ethiopia akkasumas immoo baankii daldala Itoophiyaa kan jennudha jechuudha. Irra caalaatti namoonni kanatti fayyadaman jiru. Akkasumallee immoo baankoleen kan gatii kanarra caalatti sharafanni jiru garuu irra caalaatti kan nu fayyadu immoo biyyoota ormaa keessatti baankii mootummaati jechuudha. Commercial Bank of Ethiopiaadha. Kanaaf tokkoffaarraa yoo isinii ka'e jechuudha. Ameerikaa doolaarri tokko guyyaa har'aa 171 tuqaa 69 oolee jira. Egaa akkuma beekamu guyyaa eeggaddaarra saantima muraasa ol dabaleetiin jira jechuudha. Sharafni ol magasaggasaa jira. Hin danda'amne tasumaa jechuudha. Akkasuma immoo karaa baankiidhaan immoo guyyaa har'aa 141 tuqaa 9 oolee jira. Torbanoota darban 140 irra ture gara 141tti ol ka'eetiin jira jechuudha. Inni itti aanu Awustiraaliyaa doolaar. Awustiraaliyaan doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 111.79 oolee jira jechuudha. Akkasuma immoo karaa baankiidhaan immoo Awustiraaliyaa doolaarri tokko 91.4 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Kanaadaa doolaaridha. Kanaadaa doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 122.50 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo Kanaadaa doolaarri tokko 98.97 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Swiss frankiidha. Swiss frankiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 214.6 oolee jira jechuudha. Karaa baankiitiin immoo Swiss frankiin tokko 173.7 oolee jira jechuudha. Akkasuma yuuroodha. Yuuroon tokko karaa gabaa gurraachaatiin 199.28 oolee jira. Karaa baankiitiin immoo yuuroon tokko guyyaa har'aa 164.17 oolee jira jechuudha. Akkasuma paawundi sterlingiidha. Paawundi sterlingiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 228.98 oolee jira. Karaa baankiitiin paawundi sterlingiin tokko guyyaa har'aa 184.94 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Chaayinaa heewaan. Chaayinaa heewaan tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 24.4 oolee jira jechuudha. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Chaayinaa heewaan tokko 19.41 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Yemen riyaalidha. Yemen riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 0.66 oolee jira jechuudha. Duwwaa jechuudha. Duwwaa tuqaa saantima 66 oolee jira. Akkasuma Turkii riileedha. Turkii riileen tokko karaa gabaa gurraachaatiin 4.10 oolee jira jechuudha. Akkasuma guyyaa eeggaddaa Turkii riilee irratti obboleettiin tokko kan na gaafatte jechuudha.
tuqaa isheen achiiti saantibadha jechuudha. Eengadda 4.6 ture. Gaafa ani 4.6 gaafa ani jedhu saantiba 60 jechuu keedhamoo tuqaan 6 kan jette jechuudha. Saantiba 60 otoo hin taane saantiba 6 qofaa mashii jechuudha. Saantiba 6. Siin jedha obboleettiin asumaan na gaafatte jechuudha. Inni itti aanu oomaan riyaalidha. Oomaan riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 446.4 oolee jira. Akkasuma kaatar riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 45.72 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Dubaay diraamidha. Dubaay diraamni tokko karaa gabaa gurraachaatiin 46.67 oolee jira. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Dubaay diraamni tokko 38.41 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Kuwait diinaaridha. Kuwait diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 559.13 oolee jira. Inni itti aanu Saawud Arabiyaa riyaalidha. Saawud Arabiyaa riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 45.70 oolee jira jechuudha. Akkasuma immoo warreen Saawud Arabiyaa jirtan siistema isaa ittiin isinitti himan maallaqni meeqarra jira yeroo isin jettanii namoonni tokko akka sharafa siistemii isaaniitti jechuudha. Kanaafuu akka siistema isaaniitti namoonni maallaqni keessan guddaa ta'e 24 jira jechuudha. 24 jechuun riyaalli Saawudii tokko jechuudha. Birri Itoophiyaa 43 akkasumallee kan 42 jedhanillee ni jiru jechuudha. Obboleettiin tokko asirratti maal jetti? Ani 43 Saawudii riyaala tokko 43 nan ergadhe xiqqoo tokko malee nan shawwanne yookiin immoo nan gowwomsine jechuudha. 43 jechuun bareedaadha. Yeroo inni 45 irra jiru 43 yoo si erganii si shawwaduu otoo hin taane haala bareedaan si erganii jiru. Sababiin isaa akkuma 45 jiru kanatti 45 geessee namni si sharafuu hin jiru jechuudha. Maaliif jennaani hin daldalu isaan ni daldalu waan ta'eef sirraa bituu geessanii nama biraatti gurguru akkasuma nama biraatti waan gurguraniif bu'aa irraa buufatu qabu malee kallattumaan otoo ofii kee kallattiin gara baankii sana geessattatoo taate 45 sharafatta jechuudha. Kanaaf bu'aa isaanii sirraa buufatanii birrii 2 sirraa kutanii bu'aa isaanii sirraa buufatanii 43 si erganii haala bareedaan si erganii jiru. Daldala akkasitti si ergallee qabachuu qabdan siin jedha ergaadha. Akkasuma immoo namoonni maallaqni keessan xiqqoo ta'e 42 jira jechuudha. Hanga 42 yeroo isin jedhu yaani 24 adii 24 kan asittiin jechuu malu jechuudha. Yeroo akkas jedhan kaalkuleetii godhadhaati ittiin walii galuu dandeessu isin jedha. Akkasuma immoo mashwaara yookiin immoo taaskii yoo kaffaltan 50 kaffaltu jechuudha. Egaa biyya kanatti baay'ee qaali'a mashwaarri. Akka biyyoota warra kaanii 20 miti 50 guutuu sirraa fudhatu jechuudha. Yoo akkaawuntii irra gashites akkasumas immoo yoo manatti dhufanii si harkaa fuudhanillee 50 sirraa fuudhu jechuudha. Akkasuma immoo karaa baankiidhaan immoo Saawud Arabiyaa riyaalli tokko 37.62 oolee jira. Inni itti aanu Joordaan diinaaridha. Joordaan diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa irraa 241.67 oolee jira. Akkasuma Bahreen diinaaridha. Bahreen diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 455.36 oolee jira. Inni itti aanu Ijipshaan paawundiidha. Ijipshaan paawundii tokko karaa gabaa gurraachaatiin 3.58 oolee jira jechuudha. Inni akkasumallee Suudiin kiroon tokko karaa gabaa gurraachaatiin 18.22 oolee jira. Inni itti aanu Indiyaan ruupiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 1.92 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Israa'el shiqil tokko karaa gabaa gurraachaatiin 50.51 oolee jira jechuudha. Hordoftootaa fi jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyya viidiyoon kiyya guyyaa har'aa kana fakkaata jechuudha. Namoonni viidiyoo koorraa faayidaa argattan yookiin immoo irraa barumsa argattan laayik godhaa isiniin jedha. Namoonni immoo viidiyoon koo isinitti tolle yookiin immoo ergaa tokkollee isinii dabarsuu hin dandeenye immoo na of kolchaa dhiisaa irra darbaa isiniin jedha. Turtii gaarii.